Itoophiyaan foorumii investimentii arfaffaa geggeessiteen waliigaltee doolaara biiliyoona 13.1 keessummeessuu dandeessetti. Waggaa darbe foorumii investimentii arfaffaa irratti waliigaltee doolaara biiliyoona 1.6 qofaa kan mallatteeffame yoo ta'u, caalaatti amanamummaa fi barbaadamummaa Itoophiyaaf carraa guddaa kan uumedha. This deal represents a staggering total investment, are you ready, of more than $10 billion Hudhaa damee kana barootaaf xaxeef kan furmaata kenne fooyyessi dinagdee gooroo milkaa'ina kanaaf ga'ee bakka hin buune bahateera. Hojimaanni kaleessan mijanni har'an jiru daldalli sharafa alaas haala gabaan kan murtaa'u ta'eera. Dhiibbaan idaa alaa Itoophiyaan akkan sochoonee gochuun ture dhaabbilee investimentii fi abbootii qabeenyaa akka baqatan taasisee ture kunis seenaa ta'eera. Here on the 2026 Invest in Ethiopia event. Waliigaltee seenaa qabeessa kana keessaa doolaarri biiliyoona 10 kan addunyaarraa anniisaa haaromfamaan maqaa gaarii fi beekamtii kan qabu Mingyang Smart Energy Group kaampaanichi biyya birmadummaa anniisaa isheef daandii saaqaa jirtuuf wabii ta'uuf bu'uuraalee misoomaa humna haaromfamaaf oomisha haayidroojinii fi amooniyaa magariisaa irratti bobba'a. Gama biraatiin waliigaltee doolaara miiliyoona 500 kan mallatteesse Liaowing Fangadaa Group immoo warshaa oomisha sibiilaa fi qorichaa ni ijaara. Qe'eewwan keenya humna elektirikaa idileerraa bilisa ta'aniif ifni dhufaa jira. Bu'uura waliigaltichaan doolaara miiliyoona 100 fi miiliyoona 50 kan qabu dhaabbanni Sanking kana ni salphisa. Dhaabbilee daldalaa fi mana jireenyaaf dhiyeessii humna soolaaraa ni diriirsa. Waliigaltee guddichaan dhaabbileen gurguddoo biyya badhaadhina ishee hawwituuf sosochii hiikaa qabu dhufeera. የምንከተለው አፕሮች በጥቅል የውጭ ኢንቨስተር ሳይሆን ሄድ ሃንት እያደረገ አቅም ያላቸው ልምድ ያላቸው ወቀታቸውን ገንዘባቸውን ለማፍሰስ ዝግጁ የሆኑ የመንግስት ቀጥተኛ ሰፖርት ቢደረግላቸው በእውቀት ሽግግሩ በመንፈልገው የውጭ ምንዛሪ የሚታይ የሚጨበጥ ኢምፓክት ያላቸውን ባለሀብቶች እያመጣን ያለው በሁሉም ሴክተር ነው። Doolaarri biiliyoona 13.1 dura birqii ture. Kanaaf Rootersi hanga Bloombergitti Juniyaa hanga Business Insider Afrikaatti hunduu sagalee tokkoon Itoophiyaa giddugala hawwataa ishee taasiseera kan jechisiise. Investimentii kallattii alaatiin abbaa qabeenyaa qabeenya isaa dhangalaasee teekinooloojii ceesisuu malee yeroo xiqqoo ture yoo ittiin tolle aksiyoona gurguree badu hin jiru. Bilisummaan hojjetee ofiisaa fi biyya fayyaduu sharafa alaarraa bilisa ta'uun oomisha biyya keessaa baay'isuun dorgomtummaa guddisuudha waliigaltichi. በ2032 የኢትዮጵያ ኢኮኖሚ ቢያንስ ከአፍሪካ ሁለተኛው ኢኮኖሚ ይሆናል። በ2036 የኢትዮጵያ ኢኮኖሚ ከአፍሪካ የመጀመሪያው ኢኮኖሚ ይሆናል። ይሄን እናሳካለን ማንም ሊያስቆመን አይችልም። Dinagdeen guddichi warraaqsa addaa keessa galeera. Baha Afrikaa halaalarraa filachiisaa jira. Birmadummaan ishees akka murtaa'u taasiseera. Kun hunduu daandiin ba'umsaa yoon jiraatiin hidhamanii cufamanii jiraachuudha.